Nagaan Kiristoos isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota gonfoo miidiyaa. Mee yeroo kana immoo dhimmoota tokko tokko irratti waliin dubbanna. Isa keessaa inni jalqabaa Samaraa Yuunivarsiitii Affaar keessatti kan argamuu fi barattoota kiristaanaa yuunivarsiitii sanatti baratan irratti wanta tokko waliin haasofna. Innis akkuma isin beektan barattoonni Samaraa Yuunivarsiitiitti barachaa turanii fi ammallee barachaa jiran bakka waaqeffannaa hin qabani. Haalli isaan keessa taa'anii Waaqayyoon waaqessan, lafa isaanitti Waaqayyoon waaqessan haala mijataa miti. Egaa isiniyyuu beektu miidiyaa kanarratti yeroo garaagaraa qoodamaa kan ture lafa isaan taa'anii Waaqayyoon waaqessanii fi iddoo isaan itti Waaqayyoon waaqeffatan haala mijataa miti. Akkuma isin beektan biyyi sun biyya baay'ee ho'aa fi biyya baay'ee keessa jiraachuuf ulfaataa ta'edha. Kana biratti immoo barattoonni Samaraa Yuunivarsiitii baratan kun achitti waaqeffachuuf bakka waaqeffannaas hin qabani. Ari'atama guddaatu irra ga'a. Egaa maarree barattoota Samaraa Yuunivarsiitii dhagaarra taa'anii halkan walakkaa sa'aatii 9 manaa ba'anii mana waaqeffannaa sababa ho'aaf deeman kanaaf maal ta'a yoo deeggarsa goone? Maal ta'a yoo bira dhaabbanne? Yoo tumsine? Mana waaqeffannaa yoo ijaarreef maal ta'a isa jedhu irratti waliin dubbachuu barbaanne. Egaan hordoftoota keenyaa loomii 50 nama tokkoof ba'aadha. Garuu immoo nama 50maaf urgaadha jedhu mitiire. Egaa ijoollota jaalala Kiristoosiin qabamanii halkan walakkaa bineensaa wajjin deemanii Waaqayyoon waaqessan kanaaf utuu deeggarsa goone maal ta'a? Guyyaatti buna dhugnu dhiisnee, nyaata nyaannu dhiisnee, ofirraa hir'isnee, guyyaa tokko ofirraa hir'isnee otoo barattoota kana deeggarree barattoota kanatti mana ijaaruu dandeenya. Bakka waaqeffannaa isaanii haala mijataa gochuufii dandeenya. Sababiin isaa ijoolleen kun achitti baratu waanta ta'eef akkaataa kanaan miidhamanii qorraa fi aduu ulfaataa sana keessa taa'anii Waaqayyoon waaqessuun dhagaa irratti gubachaa hamma kana itti fufuun isaanii baay'ee ulfaataadha. Isa kanaaf warri kanaan duraa Waaqayyo isaan gargaaree bifa sanaan haala ulfaataa sana keessa taa'anii waaqeffatanii Kiristoosiin leellisanii eebbifamanii ba'aniiru. Garuu immoo dhaloota kana booddeef achitti baratanii fi achitti Waaqayyoon waaqessaniif haala haa mijeessinu. Namoonni hanga dandeenye qarshii osoo hin tuffatiin waanuma of harkaa qabnuun ijoollee kan haa tumsinu. Mana waaqeffannaa haa ijaarruuf. Kottaa baranuma haa xumurruu fi namni kamiyyuu gama jiruun irratti hirmaatee ijoollee kana barattoota kana haa tumsuun dhaamsa keenyadha. Egaan hordoftoota keenya nuun qaanessitani biyya alaas biyya keessas kan jirtan barattoota kana tumsitanii nu boonsitu jennee abdanna. Egaa iyyaafadhaa barattoota kana bira dhaabbadhaa hanga dandeessan qarshii qabdaniin Waaqayyoon kadhachuufiin dandeettii qabdaniin waan gochuu dandeessan hundumaan barattoota kana tumsaa isiniin jenna. Wanta tokko hin ulfaatu. Yoo baay'ate buna dhuguu dhiistu, nyaata guyyaa keessanii irraa hir'istu, uffata keessan irraa hir'istu. Kun immoo hojii wangeelaati waanta ta'eef ijoollee jaalala Kiristoos qaban kanaaf tumsa haa goonu. Sababiin isaa barattooti baay'een haala mijataa fi yuunivarsiitii mijataa gaafa dhaqan Waaqayyoon waaqessuurraa gara hin taanetti goru mitiire. Warri kun garuu haala ulfaataa keessa taa'anii Waaqayyoon waaqeffatu wanta ta'eef bira dhaabbannee haa tumsinuu, haa jajjabeessinuu, isin bukkee jirra haa jennuuni. Warri dandeenyu immoo qaamaan dhaqnee isaan bira haa dhaabbannuu, haa tajaajilluuni, haa jajjabeessinuun dhaamsa keenya, dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaa hordoftoota keenya ammumaa jalqabaatii sagalee kana akka dhageessaniin lafa jirtaniitii irratti hirmaadhaa isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Eebbifamaa. Shaaloom. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa.